Obboleen Islaamaa, Ramadaanni keessan Ramadaana milkii, kan gammachuu, kan araaramaa Rabbi isiniif haa godhu. Kunoo Ramadaana guyyaa waa xiqqoo dura Ramadaanni seene jennee wal gammachiisaa turre. Amma guyyaa 8 irraa lakkoofsifnee jirra. Guyyoota 8n kana keessatti hangam takka khayrii dalaynee, hangam takka gama Rabbii dhihaannee, Ramadaanni hoo jijjiirama nurra fidee jira haalaa fi amala keenya irratti, ibaadaa teenya irratti. Akkuma duraanis salaatu jirra moo, Qur'aana hoo akkuma duri qara'u jirra moo, zikrii akkuma duri godhaa jirra moo jijjiirama wahii amala keenya irratti hoo fidee jira Ramadaanni. Akkuma beeknu Ramadaanni baatii leenjiiti. Namni musliimaa Ramadaana keessa irra cimee arkamuu qaba yeruma hundaa'u. Kanaaf sahaabiin ergamaa Rabbii guddaan Jaabir ibn Abdillah yeroo soomantu gurri kan kee haa soomanuu jedhan. Ijji teetis haa soomantuu jedhan. Akkasuma arrabni keetis haa soomanuu jedhan. Ijji tee haraam laalurraa. Akkuma dur haraam laaltutti yoo haraam laalte Ramadaana keessa hedduu rakkisaadha. Diliin isaatis guddaa Rabbi biratti. Maaliif baatii kabajamtuudha. Baatii shayxaanni keessa hidhamu. Rabbiin haala nuu mijjeessee akka nuti ibaadaa goonuuf baatii Rabbii haala nuu laaffise. Baatii tana keessa namni yoo dili deebi'ee ulfaataadha jechuudha. Gurri kee haa soomanuu jedhan haraam dhaggeeffachuurraa. Muuziqaa fi waan haraam dhaggeeffachuurra. Arrabni kee haa soomanuu jedhan haraam dubbachuurraa, nama walitti diruurraa, soba dubbachuurraa, cubbuu dubbachuurraa. Walaa taj'al yawma sawmika wa yawma fitrika sawaa. Guyyaa soomanaatii fi guyyaa soomana hin qabne tokko hin godhinii jedhan. Guyyaa soomana qabdu irra caalii argame. Taraawiiha keessatti irra caali, Qur'aana keessatti irra caali, adaba qabaachuu keessatti irra caali, booyuu keessatti Rabbiif irra caali, waa hunda keessatti irra caalii argamii jedhan jechuudha. Har'a dhaamsaaf hin dhufne, inshaallah yeroo biroo dhaamsa walii dhaamna. Har'a keessummaa guddoo tokko if harkaa qaba. Aalima keenya akkasuma ogeessa yaala aadaa sheeka keenya guddaa Sheekh Abdurrahmaan Dawaatii wajjiin arraan tana jirra. Sheekh Abdurrahmaan Dawaa nama waggaa dheeraa yaala aadaa kannaa ture. Akkasuma ilmii shari'aatis bakkoota adda addaa deemuudhaan sheekkan hedduu irratti nama barate aalima keenya. Imaama masjiidaatillee turanii. Yaala aadaa keessa waggaa 30 ol jiranii hawaasa keenya tajaajilaa jiranii. Inshaa Allah arraan tana isaanii wajji wal barree waan isaan bira jirru inshaa Allah tokko tokko irraa fudhannaa jechuudha. Sheekha baga nagayaan dhuftan. Baga nagaan nu eegtan. Baga jiraattan. Inshaa Allah gaa hawaasni gariin isin beeka. Kan isin beeknes hedduudha. Inshaa Allah hawaasa kanaa wajji isin maqaan keessan eenyu, eessa dhalattanii achirraa eegalla inshaa Allah. Bismillaahi irrahmaan irrahiim. Maqaan kiyya abbaan kiyya naa baase Abdurrahmaan Ibroo Waariyooti. Bakkiniin itti dhaladhee Harargeedha. Harargee keessaa Harargee dhihaa. Harargee dhihaa keessaa aanaa Hancaar. Araddaa duwwaa sadiittiin dhaladhe. Achi dhaladheetiin akkuma ijoolleetiin anumaa ijoolleedha. Haati tiyya Shee Umar ka jedhamu na kannite kannaa na kanniteef Diiniif jechuudha. naa kan ilma kana diin naa barsiise keeti sii kannee jetteen. Akkasitti sheeyni kun aliifa na barsiisee aliifa yeroo na barsiisu biyya Soomalii tana deemnaa si fudhadheetiin deemaa jee. Yeroo tana ummaan tiyya ni didde. Na asumatti ilma asii ta'uu malee biyya biraa deemuun hin ta'uu jettee diddee inni biyya san na dhiisee kute. Hoggaa san sheeka kaan irra na dabarsite Shee Muhammad Abdurrahmaan jedhama. Isa kana irrattiin Qur'aana taraa lamarra deebi'ee achirraa safiinaa Muktasar Baafadli Fiqii Shaafii jechuudha. Fiqii Shaafi'iyyi Safiinaa fi Muktasarii fi Baafadli ammaas Muktasar Abii Jamraa Mushtamil Salaasa Rasaa'ila jedhu Masha Arba'iina isa kana irrattiin baradhe. Yeroo silaa buluuga ni eegaltan jedhu sheeyni guddaatu jira achittiin isin dabarsaa jee. Sheeyni eenyuu jenneeni yeroo gaafannu sheekha isaa ka ifirraa barate biratti dabruudha qabdanii jee ka'ee hincinnii Shee Muhammad Hassan kan jedhamu bira nu dabarse. Achii kaanee dhaynee nuti nam sadihi nama sadeeniin isa biratti baafadlis irra deebinee shujaa qaraanee ammaas umdaa irraa eegalle. Umdaa irraa barannee inninis fiqii tana nama na daraniiti jira fiqii tana isin dabarsuun qabaa jee. Inninis Shee Muhammad Hassan Shee Hassan Anniyyaa. Ka ja'amu biyya Arsii keessa Busulaa Olluuqqoo jedhaniin ichi nu dabarse. Arsii Bahaa jechuudha. Arsii Bahaa. Achitti imma kanarraa barmootatti fufne jechuudha fiqii. Isarratti irra deebine umdaa taraa lamarra deebine achi immaan tana as deebine biyya gizee deebinu biyya teenya yeroo dhufnu abbaan kiyya waan biraatiin na naqe tana keessaa obboleessa kiyya tokko dhukkubee akka malee ilmi fayyaa tana barachuudha qabda je'ee tanan na deebise. Yaala aadaa jechuun. Yaala aadaa kana baratuudha qabda. Haadhatee namni biraa wal'aanu je'ee Shee Hassan Oborraa Haja'amurraa dhaynee nuti nam lama barnoota itti fufne. Dabtara guddaa dur tokko jira akka kitaabaa ka fakkaatu isa kanaa fi qalama bitannee bira gatteenye deemsisee waa hunda muka kanaas nu barsiisee nu katabsiisa. Isa kana akkatti godhanis guutuu isarraa akkasuman kaanee naqqallee fuune akkasitti kaanee barnoota barannee hojiirra oolchine irraa barannee kaanee biraa deemne amataa fi baatii saddeenni tahana fakkaata. Ijoolleedhaa hedduu amata kana hin amata sanii ol ta'us mala achii ammaas kaanee biyya deebine biyya gizee deebine sheekaa sheeddaawwee jedhanii jira. Kunis waa'ee da'aa kana hedduu biyya tanaas waan biraallee ni godha. Kitaaba tokko ka dawaadhaa nu barsiise inninis mujarraba dayrabii ka jedhamu isarraayis baranne achii ganaa Shee Amiin dhufee kana keessa kana turuun kun isin hin barbaachisu fiqii tana keessa isiniif gaha amma akka hadiisaas akka barattanii Fiqii barattanii hadiisa idaadhaadhaa. Hadiisa idaadhaa je'ee yeroo hundaa'uu duraanis dhufeen nu laala nu laalee deema achii fuudhee deemuudha qabdanii je'ee nu murteesse ani akkaan itti deemuun dhabee ijoolleen fuutee karaa laangee kana gakkuttee ama tokko teessee deebite anis amma sheeyni lammada gizee deebu qaala rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam jedhanii gizee isaan jedhan niin hinaafe. Isin qaalaa kana hin baranne. Qaalaa Waya harumuu fi takkaan dhageenye waya harumu salaatu fi waqti kazaa jechuu malee daliilli isaan jiru. Takkaan dhageenye qur'aana qofa ni qaraana. Amma tun ijoolleen ol deebitee ta'e hadiisa an Abi Hureyrati jettee sallallahu alaihi wasallam wajjin gizee jedhan garaa kana dhaana godhe sheeyninis dhufeeti amma deemuudha qabdan ji'ee akkasi fuudhee boortee kan jedhamu shee Ibraahim Kaliil bira nu geesse barri kun 70 fi naannoo 75 irraa jahaa idduuti. Zamana dargii jechuun. Zamana dargiidha. Sheeyni isin dura majlisa ture yeroo kana. Sheeyni kun sheeyni Shee Amiin hin baana, baabaan. Shee Amiin. Shee Hamidoo ofiitii fi kana biratti barata araddaan teenya araddaa biraatti nu idduu jira. Nuti inni dhufee nu ziyaara nuti dhayneen ziyaarru. Inni dhufee nu kana dadammaysee kuta. Hedduu hedduu taraa lamaa sadii afur nu deebi'a yeroo qaraatiin dhaabbatte. Nuti gaa hadiisa kana yeroo san gizee isaan jaan hadiisa kana waan hamtuu takka fudhannee jirra. Lolaa ture fiqii hadiisa hedduu yeroo san. Lolaa jira hedduu Dogongora. waan hamtuu takka Waan gartee kunoo xaharaa kana godhanii miila kopheen salaatan ammoo shaafi'iyyillee numa ja'a ka qaraane kan nutti hin dhagahamu afaan sheekootii qofa dhageenya. Afaan sheekaa kanaatiitu waan kitaaba garrurra nu injifate. Hedduu waan kana Amma sheeyni nu fuudhee kaanee boortee nu geesse. Boorteen tun aanuma Hancaar keessa? Aanaa Hancaarii miti Daaroo Labuu. Aanaa Daaroo Labuu. Daaroo Labuu ganda Maammayya Tanabbar Machaaraa irraa hedduun fagaattu kiiloomeetirii waa xiqqishoo achitti Shee Ibraahim Kaliil kana bira buluuqa eegalle. Buluuqa kana osoo baratu jirru amanni abaar nu dhufe buluuqa yeroo nuu fixu ka'e. Abaar kun jabaadhaa dhufe abaar jabaa. Amma akaawwii tana akaawwii boqqoolloodha. Akaawanii hojjaa gurraatti waliin akkasitti suphaata kanarra nuu fidan namni rabbiin hiraata argachiise ni argata. Hedduu beelti nu jabaatte akka malee ijoolleen nam afuri tokko Jamaal Abdullee jedhama tokko Abdallaa Muhammad tokko Ahmad Siraaj jenna. Anaa wajji afuri sheekaatu nu fuudhe amma biyya tana. Gizee turre beelti tun hizaaba malee gizee jabaatte sheeyni wanniniin. Abshira. Dabre amma insha Allah. Rabbi sawaaba ta'e isin haa katabu. Abshira. Sheeyni yeroo tana Jamaal Abdullee jennaani hedduu beelatan hin danda'u sheeyni booyiraa ja'aan. Inni kun beeltitti jabeessite nu hunda numa beelessa isaatu nurra beelaa. Amma ahaawwii tana fidee inni kun nyaadhaa jedhee ifii jimaa qabeetuma dhiisa. Gizeen jabaatte ni dhumtanii asitti dhumuurra galuudha qabdanii galtanii yeroo tana dabarsitanii deebitanii jedhee akkasitti yeroo tana kaanee saabunaas nuu bitee laga dhaqnee miiccannee biyya deebine. Biyya gizee turre biyya tanattis ammaas qaraatii sheekha dur kanarraa buluugaa fi riyaada irraa deebinee qaraane hangasitti shee Siraaj Hardiim ka jedhamu Gambeela bootaa jedhan. Bootaa tana qubate yeroo tan ammaas deebi'ee nu fuudhe as nu fuudheeti Gambeela nu geesse. Gambeelaa tanatti nutis amma hadiisattis wayjooyne hedduu hadiisa kanaas karaa deemu duraanuu namni fiqii qaree wanni sun jalaan baddu bira laaftuudha. Raguma itti barbaadu. Ragaa itti barbaadu malee laaftuudha. Akka fiqiin tun waa hunda nama harka laaffisti. Amma akkasitti hedduu darasaan guddattee guddattee Gambeelaa tanatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dhukkuba tokko fidee hedduu darasaa hedduu mokkore kaan ni laydameeti waan ni taha kaan kana ajaa'iba na godhuu guyyaa tokko guyyaan irraanfatuu hin taane anaa fi Shee Amiin wal cinaa osoo rafnuu wanni takka dhuftee waan ajaa'ibaa akka qilleensaa bobbiftee lax nu gootee naa fi isaa sulaarra nu dhaabde. Sheeyni maalii naan jee sheekha barantaraa hedduu wanni kun na deebi'ee hin jeen xiqqeenya irraa wanni kun akkana na godha lafattis na qabdi maaliin jeen akkasitti sheeyni du'aa isaa rabbiin qeebalee har'a malee hin deebitu amshir jee wajjin gad ciciifne gizee ciciifnummaas bofa tokko dhufe naa fi isa hedduu seenaniin qabe mataa isaa kanaan qabe na darba dukkana sheekatti ibsii kunoo hin jeeni gizeen itti ibsi je'uun harka kiyya duwwaadha gizee sheen ilaalu sheenichi rabbi kadhate wanni san nuti nutti hin deebine darasaa hedduudha mokkorte achii gaa sheeka kana osoo irraa qaraanu darasaan heddummina keessa mana dhundhuma 16 alaa fi keessaan itti hirkattee mana kana zii godhanii jiisan. Manni jigee. Sirriitti ijaarame. Humnaan sirri ijaarame. Namni kun guddatee guddatee osoo wal dhiibu mana kana waan hin maragaminiif manni jige. Sheekaa achii sheeninis mokkorame dhukkuba tokkoon rabbiin qabe waa'ee akka waan sihiriin itti godhamtee fakkaatti an ogeessa wanni waan dur waan na keessa jirtuuf waan akkasiitiin fahama. Sheekha kana wal'aansaaf kuchiisan darasaan achitti facaatee ammaan tana sheeyninis Shee Husseen Hoomachoo bira dabarra. Anilleen dirree dhawaa tanaan dhaqaa jee ka'ee nu biraa kute achi gizee hafnu naafee ama siraacee hafee achumatti bonaas teenyee eeyne gizee yeroon san geesse guyyaan tokko guyyaan yaadadhu guyyaa ajaa'ibaa guyyaa 3 daabboo firii sadiin bulle naaf inni. Daabboo tana Amstiraay kun beela'ee maal jee yaa rabbi anzil aleynaa maa'idatan minas samaa'i jee. Hoggaa kana biddeena dachaasaa achirraa agaggarre. Eenyuuf fide jee jannatiidha jetteen. Jannati jennaan wallaahi dhugumaan ati warra jannataati jeen Ahmad Siraaj. Akkasi biddeena kana har'aa fi galgalaas nyaannee ganama gizee yaannu ganama kaan shee'ameen dhufe achii ifi asiiniin machaaraadhaan isin dura bu'ee eegaa isin asiin na dura ba'aa jee ka'ee nu dhaamee kute gaafa san bilbilliinis hin jiru miilumaan dhufuu malee falli hin jiru. Kaanee akkasitti deemnee Shee Husseen san bira dhayin. Achii akkasitti Shee Husseen bira turre hedduu sheekarraayis Shee'amiin irraa tajriidii kana akka malee irra deebinee Shee Husseen irraayis kophaa dhaggeeffanna Shee'amiin irraayis kophaa qaceellotti. Tajriidii kana akka waan qoma galfannu, akka waan qoma teenya galu, waa hunda waan itti irra silaan haajamsu hunda taaliiqa gaarii goone. Achi akkasitti sheeyinimmaas karaa dikichaa kana isin asuma turaa, xiqqoo naawii ilaalaa jee kute. Nutichitti hafne. Amata 5 Sheekh Hussein kana bira turre. Tafsiiraa fi waa Bukaaris Muslimis dhaggeeffachaa tafsiira. Sheekh Ahmad Sharaf hoo? Sheekh Ahmad Sharaf ganaadha. Amma achi turre, nutichi turre. Eeganaa sheeyni achirraa bahee caffees dhaqee, caffeerraa caffee ture. Eeganaa Sheekh Ahmad Sharaf bira as deebi'ee nu yaame. Ammaas achi kasitti kaanee Sheekh Ahmad Sharaf bira dhayne. Sheekh Ahmad Sharaf bira dhaynee, Sheekh Ahmad Sharaf irratti ammaas buluuqaas. Akkamitti isin yaama? Hoggaa isin yaamu kan nama isin Dhugaa nu yaame, waraqaa nu barreessa. Waraqaa hedduu nu barreessa, taan miilaan nu dhufa. Miilaan waraqaa darasaa takka tachi deemtu gisee gari darasaa Kana jechuudha. Waraqaa santu nu yaama. Waggaa gariis dhufee nu bira bulee deebi'a. Hedduu deemuu kanaa xabiyaasaati. Rabbi laaffisee. Ni laaffisee. Biyya darasaan jirtu, saayibni jiru kan hin qunnamne hin jiru. Gaara keessa illee yoo taate. Bakka san inni dhaqaa. Achi kasitti kaanee turre. Sheekh Ahmad Sharaf kana bira waan hedduu dhaggeeffannu, haa qaraanu hedduu achi turre. Halkan tokko sheekha ajaa'iba kana goosisoo Shawkaanii atis daftara guddaa nakkanne asii fi asidduu barreessitee fixuudha qabdaa anaaf jee. Ifi immoo kitaaba guddaa kana barreessee fixuudha inni. Kitaaba Kitaaba kana ni ergifatani. Ergifateeti sheekarraa barreeffatee fixa. Aha, barreeffatee deebisaaf abbaaf. Deebisaaf abbaa sanii. Bitachuu hin dandeessa waan ta'eef. Bitachuu waan hin dandeenyeef. Amma sheeyni na wajjin atis kana asii barreessii jee. Subhaanallah. Anis achiin irra gattaa'e. Inni dalagaan isaa tana gizee yeroo akkasii qalamaan bite haa dur bareedaa san gogogaan achi darbe. Subhaanallah. Waan sun sheeyni akka godhe illee isumaaf beeka. Achii sheeyni osoo waan kana barreessu hiddi as keessaa karaa harmaa bitaa kanaan gad deemu ni gunnuunfateen si'a qufa'ee qufa'ee dhiiga tufe. Dhiiga gisee tufu sheekha akka kun dubbiin jabduudha. Bakka malee irra si dhaabdi. Nu kaasii haakima misiyoon jedhanii jira achi dhayna jennee kaane. Haakima sanillee gizee dhaynu hin milkooyne, ni dhabne. Achi akkasi kunnee dhukkuba san gaafuma sanuu waa'ee dawaa kana doktora dhokotaadha hin beeku. Sheekha anaas si wallaane, sheeyni irraanfatuutu mala, anaa dawaa beeka jee ka'ee killee firii 72 bite. Meeqaan? Qarshii 6niin bite. Firii 72 qarshii 10 gizeen dhaqu qarshuma 6tu firii 72 bite. Subhaanallah. Qeeta jedhaniini waan wanna itti fudhatan kana. Fudhatan kana guuteetiin fuudhuu dadhabe. Deemeeni sheeyni dhuguu eegale. Gaafa san goggoginni waan jiruuf amma killee takkaa dhuguun nama ulfaatti. Sheeyni firii 3 dhuguus ittiin ulfaattu, maalleen gootu firii 3 3n osoo dhuguu guyyaa 3 booda qufa'uu dhiise. Maashaallah. Achi hunda gizee fixee normal ta'e. Normal ta'e. Dawaa godhuu eegaltan jechuudha sheekh. Sheekarrattiin dura ummaatiyyaa fi biraan kutee ummaatiyya koleeraan qabeeti. Koleeraan gizee qabee waaniin bare san muka san niin himamoo hin himu, namuu itti fayyadatu niin hima. Mukni san mucha arraab jedhaniin, kuleeraa isaatiitu dawaadha. Nama dura yaani kuleeraa qabee hidda isaa kana buqqiftee cafeexxee yoo baafte kuleeraan achuma dhaabbata. Kuni waan jarrabe xiqqeenyaan gaafa duraa ummaati jeniin obaase achitti irraa dhaabbate, obboleessa kiyyanii qabee achuma irraa dhaabbate. Durri saniin eegale. Lammada sheekha kiyya sheemiin killee tana ni fayyee dhukkuba san eegana. Hin himanne san booda. Tura keessa eega dhiyoo tan amma ilmaan horree manguddoo kana achi na dhukkubaa irraa dhagee malee takkaan dhageenye. Gaafa san bira dabartan ati. Gaafa san dhukkuba san doktora osoo hin dhaqin saniin rabbiin fayyise. Maashaallah. Sadarasummaa inshaallah keessaa baane magaalaa Dirree Dhawaa sheekaa wajji dhuftan, Sheekh Aminii wajji. Sheekh Aminii wajji dhufne. Akka itti dhufne saahiba keenyaatu jira. Haa Sheekh Amiin kun nu dura Dirree Dhawaa gizee dhaqee wal baran. Sheekh Hussein kana bira nu dhufe. Sheekh Hussein bira nu dhufe, asii dhibdee tana mataa kanaa dhukkuba tanaan mokkorame. Anilleen akkaan itti wal bare Sheekh Amiiniitti tugaangee irra kaayee haakima magaalaa Burraa isaa fide. Sheekha moo? Ee, gurbaa sun. Gurbaa sana. Sheeyni fide. Ayyee. Yeroo tana duuba gurbaa kanaa wal barre. Sheekha, ati gali, inni kun na bira haa turu, qaraatii har'a haa haftu, haakima geessinee deem, ati gali jeetiin kalawaati jee ciibsee shukkuumaa bulee gurbaan kun ganama ni fayye. Maasha Allah. Shukkuummii gizeen akka gaarii shukkuumaa bulee yoonni himee ammallee na kofalchiise, hizaaba malee na miite. Na miiteeti miidhaan tee immoo fayyaa naa taatee je. Akka malee irra deemee isaa laafe kana ganama fayyee kaanee qaraatii wajjin dhayne. Hoggaa sheeni asii gad dhaqu isaan san saahiba isaatii fi isaas Ahmad Siraaj fiddu malee je'ee waraqaas itti barreessee, Shee Amiinii wajjiin dhuftu malee je'ee waraqaa Shee Amiini kanne. Shee Amiin duraanuu sagantaa takka lafa nuu kaaye. Sheenni kun yaada cimaa qaba. Dachii takka karaa waan rukeessa jawwee jedhaniiti boortee tanaa gad jira, achi dhaqee abbaa araddaa gaafatee dachii bal'oo kannaniifi nutiin kun kaanee dachii tana irraa cirree buna dhaabnee, buna san firii gurgurree deebinee madarasaa Machaara dhaabnee, manaas tokko tokkoon tokkoof jaarree wal fuusisaa diin kan akkana oofuu qabnaa jee. Waan kana irratti baallama olii seenne, an waaniin baallama seene murtii guutoodha. Waan san ganaan dhiisu. Xiqqootaniin irraa dhawamus haa jiraattu malee. Ilma namaa ta'uuf. Ilma namaa ta'uudhaaf. Amma sheeyinii waan san irra jira. Isaa sanirra jiru jara sayyaami jeeni gizee dhufa Masraaj Buseen qabdeeni dhibame, hedduu wal jaalanna, ammallee hizaaba maleedha, xiqqoo karaarraa maqaa nu duraa ta'e malee nama silaa jireenya addaan jiraachuu hin taane. Amma akkasitti gizee dhufu sheeyini anaa fi Husseen tokko arge. Amasiraay sana ka katabame firra anumaa fi Husseen san fuudhee kara Dirree Dhawaadhaa madarasaa akka barannee Machaaratti madarasaa dhaabnu jennee kaanee Dirree Dhawaadhaa naafi Husseenii fi Shee'emiin dhayne. Gizee dhayne madarasaa kana, gizee dhayne madarasaanii fi nuti waliin simnu. Isin leenjii fudhattanii Machaara deebitanii madarasaa dhaabuun ijaa. Madarasaa dhaabuudhaan ijaan teenya. Madarasaa dhaabuudhaan nuti imma gizee dhaynu nama ganaa aliif baa jedhanii barsiisanii miti akka sammuu teenya keessa jirutti. Sunana hunda dhaggeeffatanii dhuftan. Ee, nama duraanuu wayis dhaggeeffatee wayis keessa yeroo dheertuu ture. Amma nutti ulfaattee alif baani qaraane osoo itti fufnu Abdallaa kun sheekha deemuun hin ta'uu haja'u ta'e. Masjidni kunuu duwwaa jira, masjidni foolisma Kabaabur Rahmaa jennuun kun dirree jira, asuma teessee barsiifta malee jee sheekha qabe. Achiin sheekha gad teessise, yeroon san yeroo hamtuudha. Yeroo Gaafa ce'umsaa san. Gaafa ce'umsaa sani namni Shee Amiin taate malee waan san keessaa bahu hin jiru. Silaa ezaachaan meeqaan tamni godhamti. Haa siin ajjeese jee dhufullee ni jira. Sun hunda sheeyni barsiisaa isaatti fufe, halqaa masjida keessatti kaan akka alif achii baru, kaan qura'aan akka baru, suuraa xixiqqishee kana juuzii ammaa kana gizee barsiisee fixe, kaan tafsiira achii barsiisa. Kuun asii qabee masjida wanni hundi jala deebite. Yeroo tanatti sheeka kana gargaaruu waan qabnuuf ati taa'uun qabdu, barnoota kanarraa dalaydee isa kana diin kanarra jabeessu qabnaa. Tokkichi kun haa nuti isa kana deeggarree jechuudhaan dalagaa na eegalchiise saahibni Abdallaan kun. Anis asiin dalagan na naqe, akkasitti dalaga seennee osoo deemnu haadha Ammaaris sheeka fuusifne. Kanarra osoo jirru sheeyni ka'ee umraa kute. Rakkuma kana keessatti osoo waa hin qabne mana xiqqishee tokko sheeyni itti fuudhe. Mana kiraa. Manni kiraa miti, sharafii kenneef. Rabbiin jazaa isaa kafalu, hedduu nama gaariidha. Manni xiqqaadha, yoo keessummaan bira dhufte isaa fi warra isaa sadeen firditti fuudha. Kanuma keessatti fuudhee achumatti ka'ee. Umraa san kute. Umraa tana baatii 9 fi 10 waan ga'u ture. Achi idduu tanatti osoo hin jiru anis qadara Rabbiitiin ummanni Ihaadig nama addaan hin beeyne kanaatiitu akkasii hin beeyne na qaban, achiin amata 3 hidhaa na tursiisan, waan sagantaa nuti qabnu hunda Isin harkaa nu harkaa laaqan. Sheeninis gizee dhufu anuu hidhaan jira. Abdallaa sanis facaasan, na osoo isaan deessu dalagaan sanis badde harkaa. Akka tokko taanee bakka rakkoo takka keessa seenne, rakkoo san keessa alhamdulillah as osoo dhiibannu sheeninis gizee gale nuti hidha jirra, kaanis rakkoo keessa jira, achumaan rakkoo kanaa tana keessa kunne. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Inshallah. Galatoomaa gaa hunda sawaabatti isin haa katabu. Rabbiitii fi kun hundi inshallah Rabbi katabee jira. Inshallah sawaaba sii Rabbiin akhiratti jannata olaantu isiniif haa godhu. Amma gara Amma achiin gaa kaanee amma waa'ee gizeen bahu niis niin fuudhe, xiqqoo turee waan dursan lafaa kaase, waan dur sheeyni da'awaadhaaf aalamarra deema. Warri rakkatus rakkatu baatus ilma diini duraan kanname sani kute. Guddifachaa Islaamaati. Guddifachaa Islaamaati durumarraa. Eebba abbaa fi haadhaatu qaba. Guddifachaa waan duraan niyaa qabu niyaa ni guute. Inni gizee takkallee manallee gadi hin taa'u. Amma an ka'eeti waa'ee kana lafaa kaase gaamma waa'ee dawaadha. Eessanitti haa dhufnu. Amma dawaa gizeen eegalu. Dura dawaa kana ganduma keessanitti eegaltanii, sababni immoo abbaa keessanii ummaa tee osoo ati jirtu namni biroo yaaluu hin qabu, atumaan yaalaa jeeti itti si naqe. Itti na naqe. Gaafas eegaltee. Barnoonni gaafa sani Waggaa meeqa gaafa sana? Hojiirra ogguusan umriin tiyyaa meeqani taati, amata 13, 14 takkaa 15 hanqana irra hin dabartu. San booda keessuma jirtan jechuun waan aadaa, yaala aadaa kana. Waan aadaa kana, waan akka garii hadas fuudhee, muka michii, muka tokko tokko gizeen deemu waan adda addaa fuudhee waan inni achirraa yaadadhu tanii yoonni na bira hin jiraatin yookaan cehee baneetiin waan qoradhe san laalee nama kanattis kannaa deema. Darasumaa fayyadaati gaafa baratan san. Darasaa tanaas tana biratti waan ni taate fuudheetumaan obaasa. Cafeedhee Nama quuqaan faan qabe waan ka'eeti baal tokkee buqqiseetumaan boqoo koncinqee sadasfaa waan ni godheetumaan cafaqee obaasaa, ogguusuma deeqqifatee fayya. Alhamdulillah. Amma akkasitti ka'ee karaa biyya Arsii kana saahiba kiyya tokko bira sababa shee amiin jara tokko deemaadha, faayidaa akka nama fayyadu je'ee sheeni jala na kaa'e. Shee Hassan jennaan, Shee Hassan Dhummuugaa isa kana biraas nin dhaqee gizeen waa'ee dawaa kana wajjin oofnu maal irraa qara'e, isa kanarraa waan ajaa'ibaa takkaan qara'e, sheekaa akka obsa qabu kan namni kun namni illaa namni gartee wal'aanan kun kan nama arrabsuu jira, Beekama. kan nama reebuu jira, kana hunda biraan taa'ee hedduu obsasaa kanaan leenjii irraa fudhadhe, dafeetis cehee dawaa kana namatti hin godhu, eegee suuta nama kana qoratee qoratee laalee laalee dawaatti godha. Sheekha beelaas hin dubbatu, guyyaa tokkoo fi lama agabuu ta'a. Sheekha maaliif amalli kun maaliif akkanaa jennaan, dura obsaa kana yoon qabaanne Rabbiin rahmata dawaa tana keessattuu namaan godhuu, warra beelawaas gizee bira dhaqan soomananiiti wal'aananii jecha isarraa hin qaree Shee Ibraahim Billisaatiin maqaa baaseef. Mokkorrii ajaa'ibaa takka qabda, sirraa illee wayiin qaree jeetiin irraa fudhe, biraan kute. Saahiba kiyyaa Mahammad Haajii jedhaniin xiqqaarraa waa'ee Shee Ahmad Toohidaa irraa sirritti duraan amata meeqa kaadima isaa tahee dawaa fuudhe. Saahibni kee kun. Saahibni kiyya kun waan kee ka dur ol kaayatte san hunda as baasii je. Afaan Oromoottis guutu jijjiirree ummaticha kana fayyaduudha qabna. Amata tokko guutuu halawaa keessa teessee waan kana qo'attee afaan Oromoottis deebistee. Anaafis keessee ifiifis kaa'atu qabdaa jee. Amata tokko guutuu qallamni ana gubbaadhaa jee. Amma akkasittiin kalawaa seene gaa kalawaa. Kalawaa seeneetiin amata tokko guutuu kitaaba hanqana yoo afaan Oromootitti dawaa kana akka naman dhibne muka mukeelee kana kunis kanaa wajjin akkana godhan akkana ta'a. Akka fudhatama. Akkana fudhatama je'ee kaaye isaafis ifiifis qopheessee kaaye achi booda Shee Hassan Sinqillee jedhaniiti jira. Shee Hassan Sinqillee kun waan karaa haroo jedhaniin haroo bira bootaan san Sinqillee jedhamti biyya Arsii tana keessa haroo waan kana gaangee nuu barbaadi gaara nu yaasiin jeen akkasitti gaangee naaf isaafis fidee gana gaaraa waliin seenne hanqa baatii 9 deemee ijaarsa Qorannoof gaara ijaarsa akkaan muka kana ka kitaaba irra beenu.